Paartiin badhaadhinaa eega hundi eeffame waggaa shan kan lakkoofsise yoo ta'u, waggaalee shanan kana keessatti hojiilee barawwaniin hojjetamuu hin danda'amne gurguddoo milkeessuu danda'etti jira. Hojii kanneen keessaa inishiyeetivii misooma qamadii bone, inishiyeetiviin Itoophiyaan haa oomishtu, hojiileen ashaaraa magariisaa, iddooleen hawwata turizimii, babal'ina indaastiriilee oomishaa, haara itti humna baharaa, roga dippiloomaasiitiin hojiilee baay'ee milkeessuu kan danda'e yoo ta'u, gufuulee roga garaa garaatiin turanis gara milkaa'inaatti jijjiiruudhaan yeroo ammaa biyyi teenya guddina waliigalaa sadarkaa gaariin guddachaa jiraachuun beekamaadha. Kunis paartiin cimtuun mootummaa cimtuun ammoo biyya roga maraan cimtuu ijaaruu akka danda'e waggaalee shanan kana keessatti paartiin badhaadhinaa paartii mirkaneesseedha. Paartichi waggaa shanaffaa isaa injifannoolee cuculluqqoo kana qabatee miseensotaa fi hawaasa wajjin kabajaatti argama. Kanumaan wal qabatee jilli hojjettoota miseensota paartii badhaadhinaa waggaa shanaffaa hundeeffama paartii badhaadhinaa sababeeffachuudhaan hojiilee roga misoomaa fi indaastiriin bulchiinsatti hojjetaman daawwateetti jira. Iddoolee jilichi daawwate keessaa buufata gogaa, indaastirii sibiilaa, iddoo oomisha meeshaalee fayyaaf oolanii akkasuma buufata baabura ammayyaatti argamuun daawwateetti jira. Daawwannicha irratti hoogganaan itti aanaa paartii badhaadhinaa fi damee siyaasaa obbo Shaakir Ahmedii fi hoogganaan kominikeeshinii mootummaa bulchiinsa Dirree Dhawaa obbo Biruk Fallaqee akkasuma hojjettoonni miseensa paartii badhaadhinaa argamaniiti jiran.